Alawaadaa seente. Alawaadaa seentee bishaan xiqqishoo ibidda irra kaayyattee oogufatta. Ibidda oowwa finiinaa osoo hin taane xiqqishoo bu'iisita. Daqiiqaa mana keessaa qaba gaa mucaan keenya akkana ni qotaa daqiiqaadha. Daqiiqaa kee xiqqishoo saana irra fiddee ni gingilfatta. Shaandoodhaan irraa gingilfatta. Xiqqishoo hangan takka soogidda. Xiqqishoo yoo barbaachisaa ta'e sukkara xiqqishoo irra buusta. Warri biraalleen barnoota sumaan irraa fudhadhaa. Walitti laayita, daqiiqaa 3 wajjin walitti laayita. Zayitii xiqqishoo ibidda irra keessatti danfista. Akka kashkash mulawwaa san siin jiru. Zeenni hogguu sii danfee fafafaf jee ficuma kana irra nayxa. Ficaa kana waliin laayita. Bishaan bu'aawaa achitti oogufatte san fiddeeti jiista. Daqiiqaa kana jiista. Kaameraatti godhi, bowtoratti godhi, qilleetti godhi, maarreetti godhi hin jiru. Yoo barbaaddee yoo si fe'esise, yoo aannan liitoo manaa qabaatte, malaaqaa takka xiqqishoo akkana irra buufattaa. Yoo si barbaachise xiqqishoo miki bowdar, kaameraa miti, miki bowdar bareechuu qofaaf xiqqishoo akkanatti irra buufattaa. Ni ajinta, gara ajintee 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 akkana dhooyteen isaan hanga kanatti laaffatu takkatti ajintee laastika miikkaa wayiitti hiitee kaayatta, akkasii laaffatu xiqqishoo daqiiqaa 10 achi kaayyatta. Dhaggeeffadhu sirritti. Muka mulawwaa kee dhiqattee sooftiin irraa massaatee bakka san kaayyatta. Shaayii kee irra kaayyatta. Shaayii aannanii raziina kana irra keessa. Barraa dandeetta. Sassariyaa gubbaa burcuqqoo wajjin ni guurta. Bakka san qopheessitee keessa. Afumaanis waan afaan hin rigatu sooftii isaati wajjin bakka san keessa. As garagaltee ganaa maxabbashaa kee bareedaa dhiqattee nadiifa lafa taa'u kana ibidda irratti kaayyatta. Qooshaa tana mummurtee mummurtee bakka 5 bakka 6 taatuuf mummurtee siif isa qofaami waan guddaa maa goota. Bakka 5 bakka 6 taatuuf mummurtee adda banta. Mulawwaa kee adda bantee adda bantee jidduu xiqqisho zeetii xiqqisho itti heddummeessi. Xiqqisho zeetii itti gootee irra martee gamaa gamana walitti dachaasee dha'u dha'u gootee keessa lafa guurratta. San booda adda banta. Si galtee moo? Eega adda bante booda qibaamni si oowwee jiraami iddee irra kaayyata maxabbashaa keetirra. Gara galchitee gamana gara galchita. Zeetatti hin guddisin, harargeen zeeta hin nyaattu. Ammas itti nyaq gootee booda itti kasaaraan umuti mucaa gaastirii qabsiistee. Zeeta xiqqishoo kanatti xarafa isaa irratti akkanatti tuttuqxa. Gara gaggalchita. Mulawwaan hogguu diimate saanaa mulawwatti guuranii jira. Kuleelissoo jedhiini kan qabbaneessine. Kuleelissoo san keessa guurratta. Kuleelissoo keessa guurrattee shaayiin danfitee jirti walirra guurrattee waanni kee waanni deematti naqanii jira. Kophatti kan cuqqillii qabu. Kan waanni keessaa qabu joogaa xiqqishee. Deema keetii wajjin fuutee dhiyeessitee bakka san geessita. Hirriba irraa suutatti kayboo jettee miilaan hin dhodhoytu. Dhungatta akka dura dhungattee sossooftee kana, habiibi habiibi ni jirta kay kaa jetteeni sossooftee xiqqoo qaqqabattee hirriba irraa kaastee kobli maali? Hirriba irraa kaastee hirriba irraa kaaftee. Hin qaanfatte. Hin qaanfatte. Dhaggeeffadhu, hirriba irraa kaastee harka kanatti saabuna fuutee fi harka kanatti mashafaa fuutee fi shaamboo fuutee fi sagaraa naqxi. Sagaraa naqxee bira dhaabbattee duyda isaa kana saabuna dhiqxee qaama isaa kana qulqulluu gootee irraa dhiqxee mashafaa itti martee wajjin ol deebita. Si galtee moo? Maa afaan qabatta? Rakkoo guddoo qabda. San booda. Maa qaama dhaqee ka'ee goggossee wal galchaa manatti. Goggoysite jaarsa keetii miila dhiitaa. Ee, laazima laazima laazima, shamarran keenya shamarran dhiirtii Harargeedhaa dhalaa qaamarraa hin dhiine, qeensarraa hin cirre, inuma hin feetu baatan. Kijiba kunoo haa jaani. Nuti nutu dhiqa, jaarsa keenya nuti qaama nutu dhiqa. Wallahi. Okay, rakkoo ati inuma na himi, rakkoo hin qabu. Bikka takka teessee dhiqadhuu koottu jettee jennaan ati silaaleetuma guyyaa kan si kuchiisu. Dhiqadhuu koottu jala seeni, sagaraa qaama isaa irraa hirriitii irraa diddiqii. Sagaraa jala dhaqa. Baasii. Ee, jala seentee irraa dhiita qaama. Eenyu irraa dhiqa silaa? Maal godhuu dhaqxe? Irraa dhiitaa. Irraa dhiqa. Kan booda mulawwaa isaa kana gubbaa deemanii dibdaa mimicciirtee kanatti afaan murtee kana afaan keessaa fi harka kanatti shaayii isaatii wajjin mulawwaa kanaa wajjin nyaatee hoggunni kee afaan irraa dhiitee irraa massaatee huccuu isaa bareedduu uwwistee fi kootii isaa uwwistee fi kaalsii isaa itti keessee, shamiza jalaa itti keessee, koota gubbaa itti keessee, mataa isaa tottolchitee fi akkana goggootee irraa fiffiltee, jaakketa isaa uwwistee fi shittoo itti goggootee, borsaa isaa fuutee fi hurrarra dhaabbattee dhungattee gaggeessitee hoggunni kara dalagaa kute. Waya hagaanan kana godhu, kana hunda godhu, an amma ilmoo fiduu deema, ilmoo eentu eegaa gaan kana Hin hunda? Keessa kaa ilmoo achi afaan isaa haqee qaama isaa goggossee hanga baasu hunda. Ilmoon nuti Harargee biratti nuti ilmoo haatiin nannaalistu, ilmoon hirriba irraa kaanan mana sarraatanyaa dhayti. Ulaa sarraatanyaa qaama sarraatanyaan ganama hirriba irraa kaanaan fuutee dhuftee jalaa fuuti ilmoo. Irraa dhiitii ni nyaachistii ni obaastii irraa dhiitii ilmoo sarraatanya qabdi. Ati ilmoon dalagaateetii isarraa dalagde malee ilmoo maallaqa isaa kafala sarraatanya irraa dalaga. Yoo feete isa gaggeessitee ilmootti dhuftee ammas ilmoo tee tolchitee nyaachistee bareechistee qabdaa ilmoo teetis maal dalagaa. San booda hoggaa inni kute booda ol garagalteeti haareetti. Galtee mana kee seentee mana kiyya maaltu irraa jiru huccuun jaarsa kiyyaa kamtu kaawwiyaan qabne huccuun jaarsa kiyyaa kamtu turii sallaa keessa jira jettee laaltee huccuu isaa dhab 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 gootee tanni firraa baase haadarra keessee osoo inni dhumne kaawwiyaa gootee bakka doolaaba deebistee siree irraa kaasan aftee tolchitee sha'a gootee bukuuratti alchitee maggaarajaa gad deebiftee libaanata bukuura nuti immaas libaanata laarfannu akka keessanitti bukuura haarfanna bukuura laal kun akkana kana laal. Anuun hin qabu bukuura raabbi sin garsiisa abiibti. Wallahi. Laal lubbu. Laal laal. Maalum? Laal laal laal. Girgiraas laal. Girgiraa laal kun amma girgiraan bitta malee irrii baati laal. Gartaa? Kunoo laal bukuura. Agartaa? Laal. Laal lubbu. Garee kana mana kiyyaa Ni jira kun sirriidha. As Ni jira mana kiyyaa. As guute araba Eewwa lubbuu laal. Amma kana gartaa kanatti ana mana jaarsin jiru malee silaa jaarsi jiraate takkanaa kana 50 mana kiyya keessa jira laal. Gartee amma kana fuuteetuma irra nayitee ifitti ulta. Qaama kee kana ulattee tottolfattee waa hunda dura osoo nu ulanne booda mana kee naddafteetuma gabbaate. Nyaata jaarsa keetii asis suuqattee gubbaa dhaabbattee laal. Ni waa gootaami. Ammas nuti hargee nyaata tokko qofa hurbata qofa siin jennee hurbata qofa nu hurbaan olii dhabeefti. Dhageeffatu sittiin hima. Waan ulfataan alaan hundumaa nan beeka waan gara keenyatti tolfamu. Waan sittiin hima namni sirraa hin naha. Dhaggeeffadhu laal hedduun nyaattu dhiirri teenya nyaata nyaattu dhiirri teenya nyaata hedduun nyaattu xiqqisho xiqqisho nyaatti hanga sana immoo kalee wahuma kalee goote arra goonaan abadan ati kalaas. Afaan isiin tokko. Arra guyyaa ruuza gootu ruuza kee ruuza adii affeeltee akkasa saanaa guutee dura keessa sana hin nyaannu nuti guyyaa ruuza gootu kuduraa mana keessaa qabdaa foon kee mana keessaa qabdaa ni fiddaa maraqa dhuyti dhiirti argeedha maraqa ni beektaa mi faafaa kajaan faafaa kee irra kaayyatta. Maraqa danfisee kennaan moo akkam godha? Kophaa foon wajji kuduraa wajji danfisee. Suni maraqa jechuun ka foon irraa bahu ka foonii. Foonii kuduraa. Maraqa sittiin mana jabadhu yoo fayyinaa sittiin mana takasi. Kophaa. Jaarsi kiyya furda Dee furdaadha dhugaa furdaa kana Hin qallata amma gaafa dhaltee hin qallata. Mulu mana harkaa lixa. Lakki dhiirti argeedha waa maraqa dhuyti maraqa siimee ganama waan jimaa qamaanu jecha maraqni barbaachisaadha. Maraqa seeraan obaasa maraqa. Maraqa baharoo itti gootee, kamzaraa itti gootee, qullubbii itti gootee, kaarot itti gootee, foonii wajjin waliin bilcheessitee bishaan itti naqxee bareedaa kan gartee maal ta'an maraqa goota. Ruuzii kintaala nuun affeeltu qalaasuma lama nuun affeelta mana guutuus qalaasuma lamaan nu ga'a. Qalaasa lamaan san saana gannayitee irraa dhiitee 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 dhiitee. Qalaasuma lamaan nu ga'a addunyaan nu ruuzii qalaasa lamaan sana sirriitti irraa dhiitee qulqulleessitee kaayetta. Foon maraqa keessa affeelte san keessaa baastee distii xiqqishoo san keessatti foon habba lama gootee achi keessa keessee shunkurtaa habba takka itti dhodhoostee qaccee habba takka itti dhodhoostee foon sanii wajjin waliin shiiltee ruuzaree furiite san itti gannayti. Waliin shiiltee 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 bishaan oowwaa achi dabbisan itti gannayta. Nyaata keenya sitti mu jira istaraa. San booda zabiibaa fi shunkurtii minaamin warra bunnii goote kana gubbarra fittee nayxaa rikasibaa minaamin gubbarra nayxaa. Maraqa nayxaa fi mudaffaa jedhetti suugoo jira suugoo barbaree hin qabne adii kophatti ruuza kanaaf bilcheessita salaxaa bareedaa tokko. Boqqoolloo itti gootee arabbaqii boqqoolloo itti gootee toonaa itti gootee timaatim itti gootee khal itti gootee mayoonees itti gootee muqtaar itti gootee walitti qullubbii wajjin walitti gootee suugoo itti gootee bishaan harkaati wajjin farhaalaa wajjin miiza gubbaa qab gootee malaa qabu shukkaa wajjin qab gootee ammas laaqana irratti mulawwanni isinaaf mulawwa saana irratti qixxee dhukkiltee bira keessa. Sirraa itti keessee si jecha. Yaani ofii nyaata moo nyaachisaa ishee akkasi godhee fide? Ni nyaachista. Maal jechuun? Nyaachistaa wajjin nyaattee afaan kaafii. Wallahi guys, gaafa inni ruuza nyaatu mara qarra neexaaf foon irra keessaaf dinnicha kana burbursitaaf wallahi. Nama jalaan ari'uuf taatamu akkam jedhe. Aduun ari'amne. Yeroo gaarii qabaadhaa, likki gorsii, maashaallah, waan sin jettu akka dhugatti irraa fudhadhu, hayaa ati bareedduutiya. Akkuma isin jette kana godha. Akkuma jaarsi laal, akkuma jaarsi kee sii jabaatuuf nama biraa hin laalu. Jaarsi kiyya jabaadha. Akkanumattu dhugaa baay'ee nama gaariidha. Nama hin laalu asirratti. Yaa laal, ati kaa sirratti biraa hin laalu. እና wanni isii si gorsu jirtuuf, wallahi gorsa isii kana hawaa akkaataa isii sitti himu jirtu maallaqaanuun harkattu irraa fudhadhu, akkasii walii isin haadhiisuu, horaa bulaa, jaaladdaa. Muniiraati, boru wal agarra inshaallah. Yeroo gaarii baqaan beeku deema. Atillee bareedaa wal barnoota gaarii. Barnoota gaarii, habibti. Ayyaa, atillee jaarsi kee likki jabeeffadhu, waan isii sin jettu. Of course. Irraa dhagi. Of course. Dirqama. Akkas. Kun hundinuu baay'ee nagaan tura afaamini. Ayyee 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 ayyuuti ayyee.